السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع أركفونه جرت صرت أمتك أشتي أمتك سالالات أمتك كبجة أكم جرت نجيني كسم برادا. الحمد لله رب العالمين أنس نجاك وكلا تربي هر اللي فيديو ذكاك أباني ولدي ديبيني جرى. الحمد لله رب العالمين ربي نجا نوفكور إيه فيا قوتو نوفكن فيا نيما أبولي وانك يا ربي فيا تانا نرطا دقات نرها ترسيسو. الحمد لله وهون دوما ينوجت ايه وقرقاري هرالي ودتن ديبس. الحمد لله رب العالمين ربي كيسانيف اتي فيا قبدو اتين دلقا قبدو خان دلقا هنك امنسا يو يادت شكري قلفت اتي فيا قبدو كفيا هنك امنسا يو يادت يو اركتو شكري ربي كيتف قلفت وبدي تيتي وبدي سكيا ربي فيا سن اركتني فيا كان نمت في دولي ربما كان نمر علي فود ربما فيان دانيا ربيتي. الحمد لله على كل شيء. أبليهون كيا هيكا كنا جري بودا وردفتو ذات كيا اسيو كم يوزن غلطة فاتشو هندا كتبو غلطة وما الفاردا قبا جمع ورون لايكي قوچو دان شيري قوچو دان كومنتينا قدو دا نبرا دابتن نججة بيستا خوندوم تو يو غلطة وما سنين جچو مجالتنا اكاس مال لفيديو كنا يولالتا لايكي قوچو هندا كتنا بلس لايك قدا شير قدا لايكي كتي تقل سنين كبال جيزو ياداف كومي فكيكم سقبدين لكومنتي جلنا خايا سنين جچو جالتا سن جالتا سن قبا جا ummatak achti ummatak abajamu sini jechu jala ummatak abajamu ega sini tinere su kare video feti tintara wallahi baye nama gaddi zisa baye akka nama chapsa boleti dena thana duran dursa wallahi shfik rabbin sa fayisu fayate gutu sa adebisu kan faya kan sitti fidele sababa male سببا منا نماتي ملي جنكي منا نماتي ملي رب مالا ربي دندالا سرا أولا فودو أبشر نغييتا ربي سبر حاجراتو وندوم تكيزنو أوبولي وقيا أكا أمانتا كيزاني تي هو ايتي أمانتا نيتي يهو تانا دواي بقودا بكم جرتاني بكم جرتاني تي كم مسلمة كان كرستانا أمانتا غرا غرا أمانتا قبداني أكا أمانتا قدن وايت أمانتا ني خلنا تازي صافي بليز أبولي تنتين تون دواي كي ستي باي يجين كم تجرتي سمو دبيتي لكو سمو دارتين كي سين كبابتي سمو دب تجرتي نغر كارا لميكو حال مكوتي كل بيران نغا أوان برا تاكم بربادو يتي دواي كي ستي بربادا جرغرو همم ما تي نورمالا دارتي سير رنكا كامن انشاء الله ورقا كابي جدي كبابتي سيني دفاني هدو نما قدس هدو نما رفتشي سجد أبلي وانك والله يسي تنا تو يومي دي ورا أول باي مالي لكن كابو كنا كسي جيشود جيراني مانا نما جيراني إجولي عربا قدي سو جيشون مال جري أكيفسو بيكتو أبلي تي ديا ونتو مدرس ربي فياسي فاكين ربي دندارا سر أولا فود أبشر يوفي دي ربي تات هنتون دون تو يو تات لسي تو كنوف تبرسي يفتي ifuno ani ol yo fedi rabbitaat akasit tukanaay kana tinaftu lae tungaran na dokku heddu geezi kona chabe obaletin dene tun nagar qara hadu ma kona agar siisa yetti romoko please video yetti tana share goduda video kana kallati undanu share goduda mucayyo tana dubai ke sartain le dubai ke sejira gar wammo esa kasin jirtu amma onni rakakam ne jiru wana qar qar salle barbaad توكونا ما توكوتو با ادمالي نما توكوب با ادمالي نما كودانيتي واف وما ميدان قبدو وانا قبنو راولي بوفني وبليتين تنتوني نفسي دان غرو بيو في اكاديميتي يا لم توتاسي سوني دندا اورومو غالانا ايچودا كانا مجيو تنا اينو بيرا كاجرتو اس اكاجرتو فورميشن قبتا ما ميتي كون ليو كان نانجيرا سي كقبسي نانجيرا غرو غماتي تونتي ركاكابين جيرو مي ان شاء الله يعني اللي بربادا انجرا جاري سانجرو مي نموني كاكاب دايو جرات تاني سنويسي سادا كومنتي جلت بيسين بليس فيديو كانا شيري غدا دا لايكي غدا كتي دا كتين كفلتا لايك يوسين غوتن نموت هدو برا كاكاب دا كابو فكار كار سبب اسي لايك غوتن تاري نمني مجا يون تم بر جرتو برا كاكاب فيديو انكون مجا يو تن ارغني كوا قار قار ريوان نقابل فرمات لا شوفي دان دين ان شاء الله ربي قد اتيجو قد ربي فرمات سيفالاتو قروا مو ربي ربي جدا قررن تا ان هنو تي سببا تا وقام نوان تا ايف كان ابو بولي وانكيا هدو نما قد سيسا
mucayyoon tun dhukkuba sammuuti ka isiin qabamteen jechuu sammuu mataa dadhabdee jirti. Dalagaas dadhabdee jirti. Carraan isii kinoo kanarraa sitti baatee boo'icha qofa taatee jirti. Wallaahi baay'ee nama caba. Kan keenya hoo rabbi dubbate malee namni dubbatu hin jiru. Nuti shamarran mana namaa akka itti jirruuf haala itti jirruuf akka itti jirru nuuf rabbi tokkocha malee namni nu beeku hin jiru. Maal keessa akka oollu yoo dhufnee asirratti dubbannu ibalu tan itti tolee yaa jireenya isii firiidha yoo viidiyoon takka takka baan garuu dudduuba keenya keessa ibiddatu jira. Hundumaayyuu rabbii nama yaadaa muraada hundaa guuttatee gara biyya uwwii deemu rabbi nama taasisu. Wallaahi baay'ee namatti dhagahama. Akkuma nama kamiituyyuu obboleettiin teenya tun illee akkuma kiyya akkuma keeti jechuudha. Jireenya jijjiiradha jettee kan isiin biyyaa baate. Maatii koo jijjiiraa, ofiis jijjiiraa jettee biyyaa baate. Garuu ammoo jijjiirtus garuu har'a sammuu fi sammuu isii dhabdee yoo gaafa akkanas sammuu isii dadhabdee imimmaan gubaan mana namaa irratti sammuu fayyaa dhabdee akkan imimmaa isii dhangala'uuf dadhabdee baay'ee namatti dhaqama jechuudha. Baay'ee nama dhukkubsa. Obboleettiiti rabbi danda'aadhaa si hafuru. Wallaahi rabbi si hafuru. Wallaahi rabbi si hafuru. Yeroo dhiyoo keessa rabbi si hafuru. Fayyitee kee haa dhageenyu. Gammachuu kee rabbi yeroo gabaaba keessa nu haa dhageessisu. Inshaallah. Abshir. Abshir dukkanni har'aatuun akkanatti itti fuuftu. Ni bariiti sila ta'eef. Kaayyoon keellee yoo rabbi fedhe galma gaa akkanatti naftu. Yaalamtees fayyuu dandeessa. Uumaa miti bakka jirtu rabbi si bira haa jiraatu. Wallaahi bakka jirtu rabbi si bira haa jiraatu. Obboleettii diyaa. Obboleewwan kiyyaa hedduu keessi namaa nama dhukkuba. Wallaahi keessi namaa nama dhukkuba. Osoo laffaatu, osoo gubattu, osoo gorfiittu, osoo gaffiittu naa dabarte hin gale yoo isiin jette. Dabarfadhe meexiqqoo harabaa fadhaa jettee meexiqqoon dabarfadhe tana kana godhadhe hara galfadha osoo jettee fiiddu. Gaafa sammuu isii dadhabdee akkana carraa isii mataa ofiitu baachuu dadhabdee carraa isii barandaa jala baatee booyya taatu. Hamileen nama caba keessa namaatu nama dhukkuba. Yaa obboleewwan kiyya. Gubaa fi dukkana nuti gubaa nuti mana namaa kana baannee deemaa ni jirru. Osoo baannee dhiibnee deemnu nurra dhahee nurraan ka ol bahu jira. Gubaana mana namaa osoo isii obsitee amma keessaa baa amma keessaa baa osoo jettu irraan ol bahee har'a carraa kana taate. Abshir. Ni dabarti hundumtuyyuu hin hafnu. Yaa obboleewwan kiyya. Viidiyoo kana sheer godhaadha. Viidiyoo kana irratti du'aayii godhaa fi obboleettii teenya tanaa piliis. Du'aayiin bira dhaabbadha. Bakka jirtaniif faffacaasaa barbaadalleedha. Ani hamma ammaatu waan qabatama tokkorrallee hin geenne. Dagaaf viidiyoo siiti argeeti barbaadutti jira jechuudha. Anis du'aayii keessa jirra. Yoo waan biraas dadhabee jedhe waan biraas hoo dadhabe yoo birri kudhanis qarqaaree nama beekus ijoollee beeknus. Gareen garaagaraa keessa jira kan ijaaramnee jiru jechuudha. Garee qarqaarsa garaagaraatu jira. Garee san keessattis sheerii goonee dubbisnee sagalee isiitiin akka uummanni amanuuf akka qarqaaramtee gara biyyaa galtee yaalamtee fayyaa isiitti deebitu inshaallah yoo rabbi fedhe. Kanaaf bira akka dhaabbannuuf piliis sheer godhaa mucayyoo tana. Piliis sheer godhaa gatii takkatti hin kaffaltan. Sheer godhaa waliin gahaa du'aayii kadhaa fi bakka jirtanitti. Wallaahi rabbiin isii haa furu. Obboleewwan kiyya haalli nuti keessa jirru wallaahi haala hamaadha. Wallaahi haala hamaa keessa jirra. Yaa obboleewwan kiyya yoo nuti akkana baanee dubbannu hunduma nutti tolee isinitti fakkaachuu danda'a tokko tokkotti. Lakki nutti tolee miti. Gamanaa osoo biddi boba'uu nutti osoo gamanaanis nutti boba'u kan gamanaas miidhe ija jalaa qabanne kan gamanaallee ija jalaa qabanne as baanee dubbanna jechuudha. Osoo jibba. Waa hundumaa iyyuu osoo argu akka waan hin argine osoo dhageenyu akka waan hin dhageenye osoo been akka waan hin beenne taane mataa qaqqabanne harree taane harreenuu amala qabdi harreenuu maraamitti.
kan fi'aa sii hunni jettu akka reetitti gadi jenne akka barbaadanitti barbaadan caammaa godhatanii barbaadan luka duwwaa nurra deeman jechuudha mana namaa kana keessatti nuti shamarran mana namaa jechuudha kana hundaa wallaalleetii miti jireenya kaleessa kaayyoo mana kiyyaa dammasitee nu baafte biyya kiyyaa dhaabbaa kiyyaa adda barnoota kiyyaa adda nu baafte saniif isiidhaaf dudda hidhadhee har'allee isii qaqqabsiifadha jedhee harree ta'e dubbachuu wallaaleetii miti mormachuu wallaaleetii miti mormachuu siin danda'u falmachuu hin danda'u naan taane jechuu hin danda'u waan hin argadhe nyaadhee waan hin argadhe dhugee yoon hin dhabe sitti dhiisee bishaan deddeebi'aa kudhan dhugaa osoo beela'uu osoon dheebodhuu osoon gadi bahee qilleessa argachuu fedhii qabuu osoon uffata jijjiiradhee akka ilmoo namaa uffachuu fedhuu uffanni kiyyaa uffata hin jijjiiramu akka namaa rifeensa koo taa'ee filadhee rifeensa koo taa'ee qulqulleeffadhee dhaadhee sammuu koo boqonnaa argachuu osoo fedhuu fedhii kiyya guutuu awwaalee kaayyoo kiyyaaf jecha bornaa ifittiif jecha osoo awwaalee deemnuu nu hundumtuu shamarran mana namaa har'a nurraa ol bahe jechuun gubaan akkanatti nurraa ol bahe deemee jechuudha obboleewwan kiyya wallahi rabbiin isin haa tiksu wallahi nuti shamarran mana namaa himannullee nuuf hin beekanii yoo rabbu mataate malee nuuf rabbii tokkocha malee waan keessa jirru hin beeknu obboleewwan kiyya kan akka kiyya mana madaame gola ormaa keessatti isinitti dukkanaa'e gola ormaa keessa jirtan rabbi hin turiinis saffisatti yeroo gabaabatti furmaata nuuf haa laatu biyya keenyaaf nagaa nuuf haa godhu biyya keenyaaf nagaa fudhee nagaan gara biyya keenyaa nama dalagatee fayyaa guutuu bahe gara haadha abbaa ofii maatii ofii haali ofii deebi'ee hara galfii waan dalagate san keessa hara galfatee boqonnaa gaarii fudhatee jiraatu rabbi isin haa taasisu obboleewwan kiyya bakkuma jirtanitti waa'ee walii haa goonu bakkuma jirtanitti filiis wal qubaa haa qabaannu yoo wal beekuu baattanis yoo wal dhaga'uu baattanis yoo wal arguu baattanis yaa rabbii kiyya obboleettii akka kiyya gola ormaa keessa jirtu tarrakkattee jirtu tadhibamaa jirtu tanbeela'aa jirtu fiiddee fiigicharraa haara galfii dhabde hundumaayyuu yaa rabbinaa laaffisiif jedhi du'aayii kadhadhuufi hunduma keennaayyuu du'aayii waliif haa kadhannuuf du'aayii furtuu waa hundaati yaa obboleewwan kiyya du'aayii akka laayyatti ilaalinaa wallaahi waan akkaan qalbiin namaa cabdu qalbiin namaa cabdi obboleettii tiyya tana argee sagalee sii dhageeffadhee keessi kiyya baay'ee harana galfii dadhabe yaa obboleewwan kiyya akkatti jirruuf bakkatti jirrutti rabbiin tika ofii nuuf haa ta'u rabbiin tika ofii nuuf haa ta'u obboleewwan kiyya rabbumatu nutisse malee haalantu keessa jirru ilmi namaa nama ta'ee osoo qilleessa jijjiirama hin argin hoggaa jaha hoggaa torba akka meeshaa mana keessaa yoo qoshaashaa gatuuf gadi baatee if argite malee sa'aatii qofaan ka isiin bariif dhihaa barii ilaaltu jechuudha nu hundi keenya ilaallu yaa obboleewwan kiyya ilmi namaa qilleessa jijjiiramaa barbaada sammuun kun qilleessa barbaada qaamni kee qilleessa barbaada qilleessa gubataa malee qilleessa orjinaala gadi baanee nuti hin arganu jechuudha keessi keenya nu dhumatee nu haphatee osoo deemnu zaahira dhumannee jechuudha namni nuuf kana hubatu namni nuuf beeku yoo rabbii tokkocha taate malee hin jiru nuti shamarran mana namaa jechuudha wallaahi rabbi hin danda'a yeroo dhiyootti keessaa nu haa baasu obboleewwan kiyya akkaan qalbiin nama cabdii nama rifata wallaahi obboleettii teenya tana hunda keessa nu du'aayii waliif godhaa du'aayiidhaan bira dhaabbadhaadha. Rabbis haa fayyisu obboleettii tiyya dukkanasi dukkaneesse tana sirraa haa ibsu insha allah abshir ni fayyita abdii rabbi rabbis bira haa jiraatu obboleewwan kiyya viidiyoo kana laayikii godhaa gatii tokkotti hin kaffaltame laayikiin ammoo akka namoota hedduu qaqqabuuf hin taasisa sila ta'eef namni seentanii viidiyoo kana daawwattan laayikii gochuu hin dagatinaa isiniin jechuun jaaladhaa obboleewwan kiyya jaalatamtootaa fi kabajamtoota viidiyoo isinirra ittiin dheeressu. Inshaa allah amma viidiyoo biraatiif walitti deebinutti obboleewwan kiyya bakka jirtaniif akkatti jirtan rabbiin isin bira haa jiraatu rabbiin isin haa tiksu isin jaaladha rabbiif jecha rabbi isin haa jaalatu rabbiin bakka ofii jaalatu isin haa kaawwatu obboleewwan kiyya amma viidiyoo biraatiif walitti deebinutti.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.